akkam jirtu dhaggeeffattoota kennaa oduu guyyaa irraa kan isinii fide an Simeeraa Caaleeti. Akka oduu biyya Israa'el magaalaa Yerusaalem irraa nu qaqqabetti Yesuus Kiristoos du'aa ka'uunsaa beekameera. Kanumaan walqabatee aangoon du'aa yeroo xumuraatti akka cabee fi diiyaabiloos harkaas furtuun du'aa akka fudhatame ibsameera. Dabalata oduu kanaaf filiyoona Yerusaalem mandara Beetlehem irraa. Har'a magaalli Israa'el illee fi galata guddaa quunnamteetti. Maatii galataa fi illee uummata kanaas du'a baroota dheeraadhaaf ilmaan namoota irratti kan ture du'a ka'uu Yesuus Kiristoos mormuu isaati. Dhimma kanarrattis ragaa ija argannee waliin haasofneerra. Akka ittiin aanutti dhiyaata. Hallo, maaltu ta'e? Maaliif akkasitti gammadde? Maaliin gageenyi moo dinkiitu ta'e Yesuus Kiristoos du'aa ka'e kunoo ija kootiin argaa walitti du'aa. Hallo, maaltu ta'e? Maaliif ati akkasitti gammadde? Nageenyi moo Yesuus Kiristoos warra ka'e maaloo na ifnee warra hin beeknetti hima. Yaa Phexros. Wanna seeni garaa kutannee teenyee boonyeerraa walitti dachaanee baay'ee dinqiidha gochaan gooftichaa du'aa mo'eera guddisaa jechaa wanna seeni garaa kutannee teenyee boonyeerraa walitti dachaanee baay'ee dinqiidha gochaan gooftichaa du'aa mo'eera.